Hangafoota oduu dubartoota waraana kaabaatiin midhaman gurmeessuun leenjii kennamee fi hojiitti galchuu isaa waajjirri dhimma dubartootaa dargaggootaa fi hawaasummaa aanaa Jillee Dhumuggaa ibse. Naannoo Amaaraatti qajeelchi qonnaa godina Shawaa Kaabaa hirkattummaa midhaan nyaataa irraa of danda'uuf xiyyeeffannoon hojjechaa akka jiru beeksise. Ashama akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya Amaaraa Miidiyaa Koorporeeshiniitti kutaa qophii afaan Oromoo irraa oduulee keenya har'aa qabannee dhiyaanneerra. Oduulee kanneen waliin aan Barakataa Absiisaayii nu waliin tura. Jalqaba irratti oduulee gaggabaaboo Mihirataa Mallasan har'aaf qopheessite daawwannee walitti deebinaa nu waliin tura. ዲያስፖራን ጨምሮ እየገቡ ነው ከአዲስ አበባም ከተማ አስተዳደር ተሳታፊዎች መጥተው ወልጋይን መሪ ቢያሌሳ ኢኒ ጉዳን ረኮሌ ቡኡራ ቢየቲ ፉሩፊ ወሊገልቴ ኡሙዳን ቢየጀባ ኢጃሩፍ ቡኡራ ሙርቴሳ ታዊሳ ሂርማቶኒ መሪ ኢረቲ ሂርማታን ይብሰኒሩ ሂርማቶኒ ወልተጂ መሪ ቢያሌሳ ከናዶሌሳ ሰዴት በረኩመ ለማፍቁደ ጀልቀበሙ ጊዱገላ ኮሚሽኒ ኢዲሊ አዱኛ ሀራቲ ታሲፈሙ ኢረቲ ሂርማታን መጋላ አዲስ አበባ ሴኑ ጀልቀበኒሩ አደምሲ መሪ ቢያሌሳ ኢትዮጵያን ወጎታን ደርበን ኬሳ ገጌሳ ቱርቴ የሮ amma kana boqonna isa dhumaa fi murteessaa irraa akka gahe ibsameera. Qindeessaan naannolee bulchiinsa magaalotaa fi diaasporaa koomishinii marii biyyaalessaa obbo Rattaa Raggaa akka ibsanitti hirmaattonni naannolee dabalatee hawaasa diaasporaa irraa dhufan waltajjii marii isa guddaaf Addis Ababaa seenaa jiraachuu isaanii ibsaniiru. Hirmaattonni gama isaaniitiin dhimmoota wal dhabdee fi garaagarummaa uumaa turan karaa sirnawaa ta'een furuuf waltajjii seenaa qabeessaa kanaan mari'achuuf carraa argachuu isaaniitiin gammachuu itti dhaga'ames ibsaniiru. እዚህ ታሪክ ላይ እንደተወከልነ ሰዎች እንትኑ ፋይዳው በጣም ከፍተኛ ነው። ህብረ ብሔራዊት ኢትዮጵያን ሆን ተብሎ ቀይ ባህርን በግብጽ የበላይነት ቁጥጥር ስር ለማድረግ ታስቦ ስለነበረ ቀይ ባህርን ከኢትዮጵያ የመነጠል ስራው ገሬን ሴራ አላ ትግራይ ቢዮተ ቢሮ ወሊን ሀሪሮ ኤገሉን አባይ ሩማ ፊ ቢርመዱማ ኢትዮጵያ ረቲ ያዶ ኡማ ጅራቹ ሚሴንሶኒ ነገኛ ናኖ ትግራይ ረቲ ሆጀተን ሂመን ገሬን ኩን ጎቾታ አዳዳ ሄራ ሞቱማ ፊ ወሊገልቴ ፕሪቶሪያ ረቲ ፉደተማ ሂንቀብኔ ራወቻ አከጅሩስ ዱበተኒሩ ሚሴንሶኒ ነገኛ ናኖ ትግራይ ረቲ ሆጀተን አከጀደኒቲ ሻቢያን ኢኒ ነገኛ ኢትዮጵያ ሂንፊኔ ሆጀቶታ ፊ ጀለደምቶታ ኢሳ ገረብያ ኬሰቲ ገልቹን walitti qabuu fi akkasumas gareewwan haaraa ijaaruun Itoophiyaa dirree waraanaa gochuuf hojjechaa jira. Humnoonni hidhattoota Tigraayis humna balleessaa kaaniif akka harkaa fi meeshaa dura bu'aatti tajaajilaa jiru. Waltajjii Pretoria gutumatti diguun gareewwan hidhattoota leenjisuu fi meeshaalee waraanaa raabsuun Itoophiyaa miidhuuf sochii ifatti mul'atu gochaa jiru jedhaniiru. Yeroo ammas fincilaa fi jeequmsaa Sudaan keessatti uumame akka carraatti fayyadamuun Itoophiyaanota leenjisee gara biyyatti galchuun Itoophiyaa raasuu fi jeequuf hojjechaa jiraachuus dubbataniiru. በቃ እርስ በራሳችን እንድንባላ እሱ ደግሞ አሁን ህዝቡ ምን ይላል መሰለኝ የኤርትራ ህዝብ እኮ ሊመለስ ይፈልጋል እኮ ባይዘወይ የኤርትራ ህዝብ ፍላጎት አለው። ምክንያቱም ጨቋኝ አፋኝ ስርዓት ነው ያለው እዛ ውስጥ ኢትዮጵያ መዳከም ነው የሚፈልገው ሻዕቢያ ኢትዮጵያ እንድትበታተን ማለት ነው። እርስ በራሳችን እንድንባላ ነው የሚፈልገው። Amara Media Corporationin milkaa'ina imala jijjiiramaa bara darbee fi xiyyeeffannoo bara bajataa haaraa ilaalchisee hojjettoota waliin mari'ateera. Hojii raawwachiisaan dhaabbaticha gaazexeessaa Muluqan Saxxiyyee bara bajataa 2018 jajjabeessaa fi bu'aa qabeessaa ta'uu isaa himaniiru. Hojjettoonni bara bajataa haaraatiin raawwii darbee fooyyeessuun bara bajata itti aanutti dhaabbata dhimma guddaa uumuu taasisuuf hojjechuu akka qaban ibsaniiru. Bara bajataa 2019tti
jijjiiramaa guddaa fi qabatamaa ta'eef kallattiin xiyyeeffannoo haaraa adda baafamuu isaanis beeksisaniiru. Gahumsi hojii olaanaa ta'e qofaan akka hin dhufne kan dubbatan gaazexeessaan Muluqan barri bajataa haaraan kun bara hojii qulqullinaa olaanaadhaan hojjetamuu fi dhibba hawaasummaa uumuu danda'u ta'uu qaba jedhaniiru. Amikoon raawwii hojjettoota isaatiin kan madaalamu waan ta'eef gabaasaa kamiyyuu qulqullinaa fi jijjiiramaa uummataa yaada keessa galchuun qophaa'uu akka qabu ibsaniiru. Dhaabbaticha sadarkaa olaanaatti ceesisuuf qabeenya halaanii fi gahumsaan fayyadamuun barbaachisaa ta'uu dubbatanii Amikoon chaanaalii daa'immanii haaraa yeroo dhihootti eegaluuf qophiin taasifamaa akka jirus dubbataniiru. በዓለም አቀፍ ደረጃ ያለንን ሚና ከፍ አድርገን ለመቀጠልና ሁሉ ነገሮቻችን ልማታችን፣ ሰላማችን፣ ዲሞክራሲያችን Nageenya amansiisaa Itoophiyaan ijaarte hawwii diinotaa seenaa fashaleessuun biyyattiin gara boqqonnaa milkaa'inaa bilisummaa fi badhaadhina waliigalaa mirkaneessuutti akka imaltu gochaa jiraachuu miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa ibsan. Finciltoonni biyya keessaa fi diinonni seenaa nagaa booressuuf socho'an biyyattii jeequuf yoo yaalanis fedhiin isaanii akka hin milkoofne ibsaniiru. Miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa akka ibsanitti tasgabbii guddinaa fi nagaa Itoophiyaa kan hin barbaanne diinonni seenaa jiraachuu ibsaniiru. Raayyaan ittisa biyyaa fi caasaan nageenyaa sadarkaa hundaa irraa jiru aarsaa kaffalaa jiruun yeroo ammaa nagaa naannoo mirkaneessuuf danda'aniiru jedhan. Nageenyaa fi tasgabbii amansiisaan Itoophiyaan ijaarte hawwii akkasii diinotaa seenaa fashaleessuun badhaadhina waliigaltee mirkaneessuun gara boqqonnaa milkaa'inaatti akka imaltu gochuu jira jedhan. Sadarkaan fi shoorri Itoophiyaan addunyaa irratti qabdu akka ol kaa'u uummatni dhimma nagaa irratti dammaqinaan hirmaachuu akka qabu dubbataniiru. Mootummaan hojiiwwan nagaa waaraa mirkaneessuuf jalqabee cimsee itti fufuu akka qabu ibsanii hunduu dirree itti bobba'e irratti badhaadhina waliigalaa Itoophiyaa mirkaneessuuf carraaqqii gochuu akka qabus hubachiisaniiru. እሳቸውም ድጋሚ ጥሪ አድርገዋል። ከዛዎች ከጦርነት የሚገኘው ውድቀት ነው፣ ውድመት ነው፣ አመድ ነው። ጦርነት ክፉ ነው። ክቡር የሆነ የሰው ልጆች ይበላል፣ የሀገር ኢኮኖሚ ያዳሽቃል፣ ያወድማል። መንግስት በመሰረቱ የግሉ ዘርፍ በከፍተኛ ደረጃ የሀገሪቱ ኢኮኖሚ ውስጥ ተሳትፎ እንዲኖረው በግንባር ቀደም ሆኖ እንዲመራ ከፍተኛ የሆነ እገዛና ድጋፍ የሚያደርግበት ወቅት ላይ ነው ያለነው። Fooyya'insi maakiroo ikonoomii Itoophiyaa dhangala'aa daldala alaa fi investimentii guddisuun bu'aa humna namaa dinqisiisaa akka jiru ministeera dhimma alaatiin Daayirektarri Jeneraalaa Dimookiraasii Dinagdee Ambaasaadder Yohaannis Fantaa ibsaniiru. Ambaasaadderichi Itoophiyaan wiirtuu investimentii daldalaa cimaa fi hidhataa naannawaa ta'uuf haala mijataa qabaachuu ishee himanii kunis daldala alaa cimsuu fi guddina waaraa mirkaneessuuf walitti dhufeenya dimookiraasii murteessaa ta'uu isaa hubachiisaniiru. Barreessaan olaanaan mana maree waldaalee damee daldalaa Itoophiyaa Dr. Qananiisaa Lammii akka ibsanitti kaayyoon ijoo foorumichaa oomishaalee daldala alaa tajaajiltootaa fi filannoowwan investimentii Itoophiyaan qabdu michoota idilee addunyaatiif beeksisuudha jedhaniiru. ክህሎትና ዕውቀትን ለማስፋፋት ስራ በመስራት ላይ ይገኛሉ። kabajamtoota daawwattoota keenya ammamoo gara oduulee bal'inaan qabanneetti ceena. Ajandaawwan gurguddoon waltajjii marii biyyaalessaa Itoophiyaa irratti mari'ataman hawwii dargaggoonni biyya fooyya'aa ijaaruuf qaban kan ilaallate ta'uusaa gurmaa'inni dargaggootaa fi dhaabbanni hawaasaa siviilii ibsan. Mihirataa Mallasa dabalata qabdi. Walga'iin marii biyyaalessaa waldhabdee barootaaf ture furmaata marii bilchaa'inaa qabuun furuuf kutaalee hawaasaa hundaarraa ajandaawwan walitti qabaman waltajjii marii biyyaalessaa isa guddaaf qophaa'aniiru. Walitti qabaan qindoomina dargaggoota ubuntuu nageenyaa fi Daayirektara olaanaan dhaabbata hawaasummaa xaamraa kan ta'an obbo Biruuk Yirgaalem akka ibsanitti mariin biyyaalessaa lammiilee gidduutti waliigaltee biyyaalessaa uumuuf dhimma furtuudhaas jedhaniiru. Marii biyyaalessaa Itoophiyaa jalqabame hirmaannaa fi hubannoo
dargaggoota guddisuun adeemsa ajandaa walitti qabuu fi hirmaattoota adda baasuu keessatti gahee olaanaa akka taphatus ibsaniiru. Adeemsi marichaa hirmaachisaa fi hundaa galeessaa ta'uun isaa ajandaawwan barootaaf daddarbaa turan irratti mari'achuun waliigaltee biyyaalessaa fi guddina waaraa ariifachiisuuf carraa seenaa gaarii akka uumus ibsaniiru. Dargaggoonni naannolee hundaa irraa walitti dhufan ajandaalee koomishinii marii biyyaalessaaf dhiyeessanis ajandaawwan gurguddoo 8 gumii guddaa keessatti irratti mari'ataman jalatti akka ajandaa xixiqqaatti hammatamus himaniiru. Ajandaawwan gurguddoon waltajjiisa guddaa irratti mari'ataman nageenya waaraa fi waliigaltee uumuuf akka gargaaran bakka bu'oonni uummataa waltajjii guddaa kana irratti hirmaatanis miira itti gaafatamummaa qabuun mari'achuu akka qabanis hubachiisaniiru. አቅም በፈቀደ መልኩ ሁሉንም ክልሎች ለመዳሰስ ሞክረናል ያለው ሪሶርስ dandeettiin keenya hamma nuuf eeyyametti naannolee hunda hirmaachisuuf yaalleerra. Ajandaan kudhan sunis hamma ajandaan walitti qabamee erga ba'ee booda ilaalaa turre. Ajandaaleen keenya hundi keessatti hammatameera. Inni ijoo ta'e galuu baatus dhimmoota akka ajandaa xixiqqaatti kaa'aman keessatti ajandaan keenya ni argama. Ajandaan keenya muraasni akka keessatti hammatames mirkaneeffadheera. አጀንዳው ከተለቀቀ በኋላ ኦልሞስት ሁሉም ገብተውል Gama biraatiin pirezidaantiin waldaa dargaggootaa bulchiinsa Addis Ababaa Barakat Birbirsaa akka ibsanitti adeemsa marii biyyaalessaa keessatti boqqonnaan ajandaa walitti qabuu fi hirmaattoota adda baasuun hirmaannaan dargaggootaa kan itti mirkanaa'edha jedhaniiru. Mariin biyyaalessaa Itoophiyaa seenaawwan barootaaf micciiramanii sirreessuudhaan nageenya waaraa fi guddina dargaggootaa ariifachiisuuf waliigaltee ijaaruu keessatti faayidaa guddaa akka qabus ibsaniiru. ከአዲስ አበባ ብቻ አይደለም የተሰበሰበው ከሁሉም ክልላቶች ነው የተሰበሰቡትና akka biyyaatti bal'inaan naannolee hundarraa walitti qabameera. Ajandaalee kana walitti qabne keessaa ijaarsa mootummaa biyyaalessaa, dhimma Addis Ababaa fi dhimmi Dirree Dawaa akka ajandaatti kaafamanii turan. Kanaafuu dhimmoonni kunneen hundi yoo furmaata argatan akka yaada kootti rakkoolee akka biyyatti kaafaman keessaa 90% ol kan uwwisan isaanuma. yoo dhimmoonni kun furmaata argatan rakkooleen hafanis isaan keessatti furmaata ni argatu. እዚህ መፍትሄ ቢያገኙ ሌሎቹ በዚህ ውስጥ የሚመለሱ ናቸው። Dubartoota waraana kaabaatiin miidhaman gurmeessuun leenjii kennamee fi hojiitti galchuu isaa waajjirri dhimma dubartootaa dargaggootaa fi hawaasummaa aanaa Jillee Dhumuggaa ibse. Odeeffannoo koominikeeshinii aanichaa nu ergeef eebbisee Dassaalany akka itti qindeessiteetti. Kolleejjii Pooliiteeknikaa Haxaayyeetti dubartoonni 300 ta'an guyyoota 10f walitti fufinsaan leenjii ogummaa hordofaa turan eebbifamaniiru. Leenjiin kun dubartoota waraana kaabaatiin miidhamanii fi liqii fi qusannaa gandaatiin gurmaa'anii hojjechaa turan caalaatti diinagdeedhaan akka fayyadaman gochuuf kan kaayyeeffate ta'uu isaa waajjirri dhimma dubartootaa dargaggootaa fi hawaasummaa aanaa Jillee Dhumuggaa beeksiseera. Piroojeektiin Sirii Harri deebisanii dhaabuu waajjira dhimma dubartootaa dargaggootaa fi hawaasummaa aanaalee Jillee Dhumuggaa Ifraataa Gidim akkasumas bulchiinsa magaalaa Haxaayee waliin ta'uudhaan kan qopheesse ta'uunis ibsameera. Leenjitoonni yeroo turtii isaaniitti beekumsaa fi dandeettii leenjichaan argatan fayyadamuun ogummaawwan leenjifaman kanaan guutummaatti gara hojiitti akka seenanii fi madda galii mataa isaanii uumuun ofii fi maatii isaanii jijjiiruuf qophii ta'uu isaanii himaniiru. Amma yete jirjiiramuu kan barbaannu re'ee teenya jete horsiifatu nyaata akkaataa himanitti barrutti jete bishaan sa'aatii guyyaa tokko keessatti sa'aatii 3 baafannee jecha nyaata isaanii barrutti lafa urgaa harra jecha keenya fi bakka bultuus akka ol ka'ee bishaan fincaan ishiidha jala darbu jecha yete akka kun kan hin arganne akka sanitti yete barsiisan keenya nu barsiise. Barrutti yete akka saanjanitti horsiifannee jiraan of guddisuu barbaanna fi jirjiiramne ijoollee teenya jirjiiruu barbaanna kanan jira. Guyyaa 10ffaaf leenjii kana fudhannee erga kaanee booda immoo akkaleessa eessaa kaane jennee duuba keenya of laallee immoo eessaa akka jirru gara fuula duraatiif of hubannee dhaabbata kanaas kan nu geggeesse barsiisota keenyas tahee hunda isaanii galateeffatuudhaaf fakkeenya immoo kan dubartoota nu boodatti hafanii fakkeenya taanee isaaniif mul'ata akka taanu. Kan hoggaasii baane waan amminni nu barsiise kana waan sarara baranne kana kan gallee ittiin xaqqamamnu godhanna. Kan ammoo hoggaa ofii xaqqamamne kan ganti keenya nurratti ilaallate
jiruun itti oofanne kana laallattee kan nu faana dhufu akkasatti hojjannee agarsiisa taana. Qindeessaan piroojeektii Sirii Harri kan waajjira dhimma dubartootaa dargaggootaa fi hawaasummaa aanaa Jiillee Dhummooggaa obbo Saayid Alii akka jedhanitti piroojeektiin kun dubartoota dandeettii qabatamaatiin ijaaruun abbaa qabeenyaa diinagdee gochuuf hojiiwwan bal'aa hojjechaa akka jiru ibsanii piroojeektiin kun dandeettii dandamachuu dubartootaa ijaaruun galii mataa isaaniitiin akka of danda'an gochuuf kan bocamedha jedhaniiru. በቂ አሰልጣኞች እንዲመደቡ ከማድረግና በቂ ዝግጅቶችን አድርገን ነው መጀመሪያ ላይ ወደ ስልጠናዎችን የገባነውና leenjisoota gahoo ta'an ramaduunii fi qophii gahaa ta'e xumurree gara leenjitti kan galle. Leenjii waliin qophii dursa waliinii wal qabatee hanga leenjiin xumuramutti beekumsa gaarii qabatanii akka deemaniif leenjistoota dabalatee leenjisootarraas waan hubannee qabna. Akka waliigala piroojeektii Sirii Harriitti dubartoota adda baasuun keessumaa kanneen waraana kaabaatiin miidhaman dubartoonni gama diinagdeen akka fayyadaman taasisuuf yaadamee leenjiin kan kenname yoo ta'u ogummaa irratti leenji'an bu'uura godhatanii ofii isaanii akka jijjiiranii fi of fooyyeessan kanarraa kan darbe immoo rakkoo isaanirra gahee dandamatanii sadarkaa olaanaa irra akka isaan gahan ni abdanna. ኢኮኖሚያቸውን አቅም አሳድገው ልጆቻቸውን አስተምረው የራሳቸውን የቤተሰብ ኢኮኖሚ ከችግር ተላቀው እንዲኖሩ ነው የምንፈልገውና itti gaafatamtuun waajjira dhimma dubartootaa dargaggootaa fi hawaasummaa aanaa Jiillee Dhummooggaa Faaxumaa Saayid akka jedhanitti dubartoota miidhaan irra gahee gandoota irraa adda baasuun wanta irratti hojjechuu barbaadan erga filatanii booda leenjiin gochaa karaa piroojeektii Sirii Harriin kennamee fi gara hojiitti galanii diinagdeen akka of danda'aniif hojiin guddaa hojjetamuu isaa dubbataniiru. ያ ድጋፍ ሲደረግ የሚገዙ በእንስሳት እርባታ ነው የመረጡት። በእንስሳት እርባታ መሰማራት አለብን በሚል ነው ፊልዳቸውን የመረጡት። deeggarsi kun gaafa taasifamuuf kan isaa filatan horsiisa beeladaati. Hojii horsiisa beeladaa irratti hojjechuu qabna jedhaniiti. Kana irratti hojjechuuf immoo kutannoo fi kaka'umsa isaan qaban olaanaa waan ta'eef kana booda isaan irraa wanti nuti barbaannu yeroo itti aanutti fayyadamuu akka ta'anidha. Isaan jijjiiramanii dubartoota biroof fakkeenya akka ta'aniif deeggarsi piroojeektiin kun taasiseen dubartoota kan biroo fayyadamoo taasisuu barbaanna. Kanaafuu har'a irraa dubartii diinagdeedhaan rakkachaa turte sadarkaa gaarii irra geessee dubartoota biroof fakkeenya taatee kanneen kaan akka goomsituuf carraan ni uumama jechuudha. ለሌሎች ሴቶች አርአያ ሆና ሌሎችን ሴቶች የምታበቃበት ሁኔታ ይፈጠራል የሚል ነው የምንጠብቀው። naannoo Amaaraatti qajeelchi qonnaa godina Shawaa Kaabaa hirkattummaa midhaan nyaataarraa of danda'uuf xiyyeeffannoon hojjechaa akka jiru beeksise. Duula ashaaraa magariisaa bara kanaanis biqiltuuwwan nyaataa irratti xiyyeeffachuudhaan hojiin hojjetamaa jiraachuu beeksiseera. Gabaasa Lamlam Leekuniif Kumee Balay. Itoophiyaan biyya lafa qonnaa bal'aa fi qabeenya gosa hedduu qabdudha. Itti fayyadamni damee qonnaa irraa argattu garuu qabeenya qabduu fi bara qonnaa irra turte wajjin kan waliin madaalleedha. Rakkoo jiru hundeerraa furuuf akka mootummaatti hojimaataa fi qajeelfamoota akkasumas imaammata jiru fooyyessuun hojjetamaa jira. Naannoo Amaaraa godina Shawaa Kaabaatti itti gaafatamaan qajeelcha qonnaa kan ta'an obbo Taaddasaa Maamushaan waggootan dhiyaasitti jallisiin oomishuun oomisha dachaan hedduu dabaluu akkasumas oomishaalee haaraa gosa adda addaa oomishuun hojiin hojjetame hirkattummaa irraa akka of dandeenyuuf daandii kan saaqedha jedhaniiru. 2015 1500 ሄክታር bara 2015 lafa hektaara 1500dha. Misooma jallisii qamadii bonaan kan oomishne kan bara oomishaa 2018 2019 misoomni jallisii qamadii bonee immoo gara hektaara 51 misoomsuu dandeenyeerra. Qamadii gara kuntaala miliyoona 1.7 argachuu dandeenyeerra. Naannawa gammoojjii kanneen qamadii ittiin biqila jedhamee hin tilmaamamneet jallisii gammoojjiitiin fayyadamtoota ta'aniiru. Ganna osoo hin eegin jallisii qofa naannawa bal'aa akka oomishu ta'eera. Nyaataan of dandeenyeerra. Hirkattummaarraa adda baaneerra. kun kan ta'e shaakallii misooma jallisii boodee gaarii waan ta'eef ይሄ የሆነው የበጋ መስኖ ስንዴ ልምምዱ በጣም የተሻለ ስለሆነ qonna mala aadaa irraa gara ammayyawaatti jijjiiruun oomishaa fi oomishtummaa dabaluu bira darbee dadhabbii fi fayyaa qotee bultootaaf furmaata guddaadha. Akka godina Shawaa Kaabattis qonna mekanaayzeeshinii hojiirra oolchuun dadhabbii qonnaan bultootaaf furmaatni akka argame obbo Taaddasaan kaasaniiru. ሰሜን ሸዋ በዚህ በካምፔን በአብዮት
ከሰራው ስራ አንዱ ሜካኒክ godinni shawaa kaabaa hojii duulaan hojjete keessaa inni tokko qonna mekaanaayzeeshiniidha. bara darbee 27 ture achiin dura 12-19 ture waldaalee fi yuuniyonotaan kan jiru ida'amee yommuu laalamu 451 ol akka jiru qotee bulaan mala ammayyaawaan yeroo qotuu fi haamu baay'ee fayyadamtoota yeroo isaanii ni qusatu fayyaan isaanis ni eeggama oomishtummaanis fooyya'insa argata ታማነትም የተሻለ ነገር ያገኛል duula ashaaraa magariisaanis biqiltuulee nyaataa irratti xiyyeeffannoo taasisuun itti fayyadamummaa dinagdee mirkaneessuuf hojiilee hojjetamanis kaasaniiru. አረንጓዴ አሻራ ላይ ሌላው የጨመርነው አንዱ ጉዳይ አሻራ መገሪሳ irratti wanti daballee inni biroon itti fayyadamummaa dinagdee fiduu kan danda'an naannawa gaarreen qaban irratti biqiltuulee itti fayyadamummaa dinagdee fiduu danda'an dhaabuudha. akka godina keenyatti bal'inaan maangoon, avukaadoo, muuzii, appiliin haalli bal'inaan ittiin dhaabantu jira. የፍራፍሬ ጠቀሜታ ያላቸው ዛፎችንም ተክለው damii qonnaa irratti tarsiimoo fi imaammanni hojiirra oolaa jiran daddammaqiinsa damichaaf shoora olaanaa akka ba'aa jirus ibsameera. sagantaa duula ashaaraa magariisaa bara kanaaf lafa hektaara miiliyoona 1.8 addaan baafamee qophaa'uu isaa walitti qabaan koree teeknikaa sagantaa ashaaraa magariisaa Dr. Adafres Warquu turtii Amikoo waliin taasisaniin himan. Itoophiyaanota damee hundaan fayyadamoo taasisuuf karoorfamee hojjetamaa akka jirus kaasaniiru. gabaasa Teewodiroos Haayileyyesuusiif kumee balay. jalqabbii isaa bara 2011 kan taasise sagantaan ashaaraa magariisaa duula hanga ammaatti taasifameen biqiltuulee biiliyoona 48 ol dhaabuun danda'ameera. walitti qabaan koree teeknikaa sagantaa ashaaraa magariisaa kan ta'an Dr. Adafris Warquu turtii Amikoo wajjin taasisaniin sagantaan kun kaayyoon isaa dhaabuu ol akka ta'e kaasaniiru. እኛ አረንጓዴ አሻራ መርሃ ግብርን ስንጀምር የደን ሽፋናችን 17% ነበረ ሰገንታ አሻራ መገሪሳ የኤገሉ uwwisni bosonaa keenya dhibbantaa 17 ture akka hiika keenyaatti uwwisni bosonaa keenya dhibbantaa 17 ta'uu qofaa miti qorannoo taasifameen lafa bosonaa qabnu sanarraayyuu waggaa waggaan lafti bosonaa hektaarri 92 ta'u ni barbadaa'u ture sagantaa ashaaraa magariisaan garuu bosona qabnu itti daballa malee irraa hin cirru ለንንጂ አንጨፈጭፍም እናተርፋለን የሚል ነው sagantaa kanaan Itoophiyaanota damee hundaan itti fayyadamtoota taasisuuf hojjetamaa akka jirus kaasaniiru. ይሄንን የተጎዳ መሬት አክመን አድነን lafa miidhame kana yaallee fayyifnee bishaanota keenya wajjin ni yaalla bakka qonnaa keenyaas ittiin yaalla lafa sigiiggatu akka dhaabu taasifna lafa dheedichaa akka beellada baachuu danda'utti nu gargaara qe'ee qotee bultootaatti biqiltuu kuduraa fi fuduraa hedduu ta'ee dhaabuun birmadummaa nyaataa keenya mirkaneessuuf nu gargaara hojii magariisaa ittiin uumna kana hunda taasifnee adeemsaan immoo diinagdee keenya magariisaa ittiin hojjenna በጣም ትራንዚት እናረግበታለን baranas biqiltuulee biiliyoona 8 dhaabuuf karoorfamee hojjetamaa akka jiru kan kaasan Dr. Adafris qophiin dursaa xumuramuu isaas himaniiru. በዚህ ዓመት 8 ቢሊዮን ችግኝ እንተክላለን bara kanatti biqiltuu biiliyoona 8 ni dhaabna biqiltuu lakkaa'amee yeroo ammaa biiliyoona 8.1 harkatti qabanneerra biqiltuu kana qabannee lafas addaan baafneerra lafa hektaara miiliyoona 1.8 addaan ba'eera kana keessaa lafa hektaara 600 fi 660 ta'uuf kaartaanii qopheessina jennee hojjechaa ammas sadarkaa 84 irra gaheera qophiin boollaa gara biiliyoona 7.5 ta'umሞ ቆጳኤራ የጉድጓድ ዝግጅት ወደ 7.5 ቢሊዮን አካባቢ ደርሷል ኢትዮጵያን ጀልቀቢ አሻራ መገሪሳን አስ ውስን ቦሶና ኢሼ ዲበንታ 23 ጡቃጃ ተኡኒሳን ያደተማ teeknooloojiin mootummaa fi hawaasa walitti fiduun dargaggoota humneessuu fi magaalota ammayyaa ijaaruuf shoora olaanaa qabaa jechuun ogeeyyoonni teeknooloojii himan. karoora dijitaalaa Itoophiyaa fi yaadama Smart City milkeessuuf hojiiwwan ciminaan hojjetamaa jiraachuus ibsaniiru. Shimallis Daanyee
yaadama Smart City galmaan ga'uu fi tajaajila mootummaa fi hawaasaa teekinooloojiin deeggarame diriirsuuf hojiin bal'aan hojjetamaa jira. Karoora dijitaalaa Itoophiyaa keessatti dargaggoota miliyoona hedduuf carraa hojii uumuun magaalaa ammayyaa giddu gala daldalaa, bashannanaa fi konferansii taatee ijaaruuf hojiiwwan ciminaan gaggeeffamaa jiraachuu ogeeyyiin teekinooloojii ibsan. Akkasumas bu'uuraalee intarneetii babal'isuun tajaajila saffisaa, amanamaa fi qaqqabamaa ta'e kennuuf hojii hedduun hojjetamaa jiraachuu eeraniiru. Mootummaan keenya keessattuu kabajamoo muummichi ministeeraa keenya koodaroota Itoophiyaa keessatti koodaroota miliyoona 5 ol akka isaan uumamaniif carraa banee leenjiin adda addaa hojjetamaa kennamaati kan jiru magaalaa keenyattis. Kanaan dargaggoonni keenya barattoonni mana barumsaa jiran warri dargaggoonni magaalaa keenyaa leenjii kana fudhataniiti kan jiru hoggansa dabalatee jechuudha. Kun maalidha? Tarsiimoo dijitaalaa biyyi keenya qabatte galmaan ga'uudha. Smart City kana galmaan ga'uu keessatti gahee olaanaa qabaa jechuudha. Digital ikonomii biyyi keenya geggeessaa jirtuunis gahee olaanaa kan ta'e kennaa jiru ta'uu isaati. Sarviisii keenyallee e-service gochuudhaaf hojiin kun ni gargaara. Amma e-servicein magaalaa keenya keessatti kennamuu jalqabeeti kan jiru. Kanarraa kan ka'e bu'aa olaanaa qabaa jechuudha. City Areenis kanumaa jechuudha. Magaalli tokko jiruuf jireenya uummata isheetiif mijattuu ta'uu danda'u irra jiraata. Magaalli kan har'aa qofa miti kan hegereetis, kan ijoollee hegereetis. Kanaafuu magaalaa akkasii kan ammoo bareechinee tolchinee ijaarree akka uummataaf ta'utti ijaaramee dhalootaaf darbuu danda'u irra jiraata. Kanaafuu Smart City initiative keessaa Smart Environment isa tokko giddugala daldalaa gaggaarii uumuun nurra jiraata. Smart Work Environment uumuun nurra jiraata. Iddoo bashannanaa gurguddaa uumuun nurra jiraata. Iddoo uummati keenyatti wal ga'ee mari'atu uumuun danda'u nurra jiraata. Hojiiwwan teekinooloojii waajjira lafaa keessatti hojjetaman kuusaa daataa kana barbaadu jechuudha. Lafti har'a daataa baay'ee teeraan ta'u jenereet godhaa jira waan ta'eef wiirtuu daataa kana fayyadamaa jirra. So giddugalli kun giddugala tajaajila toorarras haa ta'u tajaajila siistamoota baakka ofiis irratti hojjennu hawaasni keenya giddugala kanarraa maal argata tajaajila onlaayinii argachuu danda'a jechuudha. Jijjiiramni yeroo ammaa mul'achaa jiru akka itti fufuuf milkaa'ina galmaa tikfachuun barbaachisaa ta'uu ogeessonni ibsu. Keessattuu Itoophiyaa keessatti dhaloota teekinooloojiin deeggarame ijaaruuf bu'uuraalee teekinooloojii amansiisoo diriirsuun murteessaa ta'us dubbatu. Tarsiimoo mootummaan keenya qabate, mootummaan jijjiiramaa qabate galmaan ga'uu keessatti daandii sirriirra buunee tarkaanfiiwwan gurguddoo milkaa'ina gurguddoo galmeessisuu dandeenyee jira. Piroojeektoonni kunis bu'aa ida'amuu, bu'aa yaadama paartii badhaadhinaa, bu'aa yaadama mootummaa badhaadhinaa ta'uu isaa gabanumaan ibsuun barbaada jechuudha. Hawaasni keenya yeroo fi qulqullinaan tajaajila sa'aatii barbaadisanitti akkaataa itti argachuu danda'u ni dhuma kan jedhuu fi dhimmoonni biras faayidaa hawaasatiif ooluu danda'an jiru kan jedhudha. Fuuldurri Itoophiyaa humna qabeessa ta'uun kan murtaa'u qabeenya uumamaa qofaan osoo hin taane beekumsa, kalaqaa fi teekinooloojiitti fayyadamuun kanaaf damee hundi qindoominaan hojjechuun bu'uura dijitaalaa cimsuu, dargaggoota humneessuu fi kalaqa jabeessuun jijjiirama jalqabame gara milkaa'ina waaraatti ceesisuun murteessaadha. Kolleejjiin barsiisota Kamisee barsiisota 345 dippiloomaa fi digirii jalqabaatiin eebbisiise. Kolleejjichi qulqullina barnootaa eegsisuuf hojjechaa jiraachuus ibseera. Imaam Ibrahim dabalata qaba. መነሳንሳችሁን ከቀኝ ወደ ግራ እንድታዞሩ በአክብሮት እጠይቃለሁ። ኮሌጅን በርኖታ በርሲሶታ Kamisee barattoota barsiisaa ture eebbisiiseera. Eebba kanarratti hooggantoonni olaanoo argamaniiru. Diiniin kolleejjii barsiisotaa Kamisee Dr. Jamaal Idris kolleejjiin barsiisotaa Kamisee rakkoo barsiisotaa jiru hambisuuf waggoota darbaniin hojjechaa akka ture himaniiru. Rakkoo barsiisaa godina saba keenya keessa jiru furuudhaaf barsiisota 13,541 ol eebbisiisuu danda'ee jira. Kunis godina keenya keessatti barnoota itti fufsiisuu keessatti gahee olaanaa taphatee jira, ammas taphachaatii jira. Yeroo ammaas barattoota 345 dippiloomaa fi digirii jalqabaan akka eebbisiisee dubbataniiru. Barattoota gosa barnootaa adda addaatiin 79 kan eebbisiisu ta'uun isaa adda kan isa taasisuudha. Dabalataanis barattoota
200 fi 66 sagantaa dippiloomatiin kan eebbisiisudha. Kana qofaan miti sagantaa gannaatiinis barsiisota 567 barsiisaa jirra jechuudha. Itti aanaa bulchaa fi itti gaafatamaan qajeelcha qonnaa bulchiinsa lammii Oromoo obbo Jamaal Aliin kolleejjichi yeroo jalqabaaf digrii jalqabaa eebbisiisuun isaa adda isa taasisa jedhaniiru. Barattoota dippiloomaadhaan 266 eebbifaman alatti yeroo jalqabaatiif barattoota 79 digrii jalqabaatiin kan eebbisiisu ta'uusaa. Kun immoo seenaa bulchiinsa sabaa keenya keessatti seenaa jalqabaa fi kan hedduu ittiin gammanne. Turtii barnoota keessatti bu'aa bahii hedduu dabarsitanii. Kanaaf irra deebiidhaan baga gammaddan, baga geessan, congratulations isinii jechuun barbaada. Eebbifamtoonni kolleejjichaa amanamummaadhaan hawaasa isaanii akka tajaajilanis dhaamaniiru. Dhaloota keenya, egeree keenya ijaaruu akka ta'e haalaan hubatuun barbaachisaadha. Kanaafuu isa kana xiyyeeffannoo addaatiin akka qabannoon barbaada. Dhumarratti eebbifamtoonni dhaloota ijaaruu, yaada haaraa burqisiisuu, carraa hojii eeguu osoo hin ta'in carraa hojii uumuu, hawaasa keenyaaf qaama furmaataa ta'uu, ofii fi biyya keenya jijjiiruu irratti itti gaafatamummaa akka qabnuu fi dhaamsa gama bulchiinsa saba keenyaatiin gama hawaasa keenyaatiin nuuf kenname isinitti akkaan dabarsaa jiru haalaan akka naa qabattan jechuun barbaadaa. Eebbifamtoonni kolleejjichaa kana gahuu isaaniitiin akka gammadan ibsuun hawaasa isaanii beekumsa qabaniin tajaajiluuf kutannoo akka qaban eeraniiru. Namni geessaa wanta eessa akka dhufne beekuudha inni duraa jechuudha. Eessa akka kaane beekuudha. Hawaasni keenya osoo hin jirre ta'e har'a as gahuu hin dandeenyu waan ta'eef nuyi hawaasa keenya gama dandeenyiin waadaa galle kana seeraan bifa seera qabeessa ta'een karaa tajaajiluu dandeenyu akka seeraan itti bahannu abdiin qaba። ይሄንን የተሰጠኝ አደራ ነው። ይሄ እኔ የሰራሁትን ስራ ሽልማት ምናምን አይደለም የሚባለው አደራ ነው፣ የህዝብ አደራ ነው። ስለዚህ ባለኝ አቅም ያለብኝን አደራ ለመወጣት እንግዲህ ከፈጣሪ ጋር በጣም ዝግጁ ነኝ። ለፍተው ያስተማሩኝን መምህራኖችን፣ ቤተሰቦችን፣ ጓደኞቼንም ጭምር ያው ለዚህ ፍሬ ያበቁኝን ሰርቼ ለማህበረሰብ አገልግዬ ማስደሰት ፈልጋለሁ። kabajamtoota daawwattoota keenya hangafoota oduu al tokko isin yaadachiifna. Dubartoota waraana kaabaatiin miidhaman gurmeessuun leenjii kennamee fi hojiitti galchuu isaa waajjirri dhimma dubartootaa dargaggootaa fi hawaasummaa aanaa Jillee Dhumuggaa ibse. Naannoo Amaaraatti qajeelchi qonnaa godina Shawaa Kaabaa hirkattummaa midhaan nyaataarraa of danda'uuf xiyyeeffannoon hojjechaa akka jiru beeksise. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduulee har'aaf jennee qabannee asirratti xumurree jirra. Sagantaalee keenya hafan waliin turtii gaarii.